سنة في سبتنا هنتو في ركوتين والرحم بقتنا وابو جبهة وابو جبهة وما نشكل beeksisa sagantaa kabaja amajjii tokko guyyaa waraana bilisummaa Oromoo fi bara haaraa 2025 jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromoo waliigalaa idilee ifatti ayyaana bara haaraa 2025 guyyaa waraana bilisummaa Oromoo amajjii tokko kabajuuf sagantaa jabaa qopheessee jira. Lammiileen Oromiyaa addunyaa guutuurra jirtan Firoottan qabsoo bilisummaa Oromoo fi mararfattoonni hundi keessanuu amajjii tokko bara 2025 qophii kanarratti akka hirmaattan kabaja guddaadhaan afeeramtanii jirtu. Qophiilee sagantaa kanarratti hooggantoota jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromoo waliigalaarraa ibsinii kennama. Akkasumas dhaamsi bara haaraa fi haala yeroo Oromiyaa irratti hayyootaa fi keessummoota kabajaatiin ni dhiyaata. Kana malees simannaa bara haaraa fi haala fuuldura keenyaa waan nu eeggataa jirurratti marii bal'aan ni geggeeffama. Sagantaan kunis guyyaa roobii amajjii tokko bara 2025 akka diisitti sa'aatii 2 PM irraa hanga 5 PM'tti ni geggeeffama. Sagantichis kan geggeeffamu toora Zoom yoo ta'u miidiyaalee garaagaraatiin tamsaasni kallattii waan darbuuf hawaasni Oromoo addunyaa guutuurra jirtan akka nu hordoftan dursinee isin beeksifna. Jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromoo waliigalaa idilee irraa. Yarra wabiin qabanii dagatee maaltu saba dhiigaa irra fannugaa dhabanii keessa garaatu nama dhiiga irra fannugaa dhabanii keessa garaatu nama dhiiga. Biyyarra wabiin qabanii dhiira garaatu alatti dhaanaa yoo du'an lubbuu dhabanii dhiigarra maaltu nama taana yoo du'an lubbuu dhabanii dhiigarra maaltu nama taana. Biyyarra wabiin qabanii gaaddisa ofiin guban jiraatti. Ordanii marfatatti jaaru biyyarra wabiin qabanii horrifamaan bulan jiraatti. Utannaan dinni nama nyaaru biyyarra wabiin qabanii dhiira garaatu alatti dhaanaa yoo du'an lubbuu dhabanii dhiigarra maaltu nama taana yoo du'an lubbuu dhabanii dhiigarra maaltu nama taana. Wareegam malanjuuni kanga barakina bararre biyya baage meeyoomiif dhalachuuni jabaaf falma jabeesse hidduu bayii dhageesse maafuuta mana teesse jabaaf falma jabeesse hidduu bayii dhageesse maafuuta mana teesse. Oho lolaan gumaa badde baafatu dhugaa cabe gaafatu lolaan eenyu gaafatu. Yarra wabiin qabanii dagatee maaltu saba dhiigaa irra fannugaa dhabanii keessa garaatu nama dhiiga irra fannugaa dhabanii keessa garaatu nama dhiiga. Biyyarra wabiin qabanii dhiira garaatu alatti dhaana